Yu'taa bijahannama yawma idhin, guyyaa san jahannamiin ni dhufama. Lahaa 700,000 zimaam, ma'a kulli zimaamin 70,000 malakillah. Luugama kuma meeqaantam qaba. Kullii luugamaa maleekaa 70,000 70,000 hirkisa. Dirree qiyaamaa as baasan, namaan marsan jechu. Aduun gadi dhiyaatti. Guyyaa nahi duuba ilmi namaa maafiin dhaladhe, maafiin uumame ji'u jechu. Guyyaana rabbal aalamiinaan ji'u fariiqun fil jannaa wa fariiqun fil sa'iir, hammi tokko gara jannataa, hammi tokko gara ibiddaa kan jechuu ta'an. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، guyyaa san miizaanaa jira, qorannaanaa jira. Guyyaan duniyaa kuni guyyaa dalagaati, nyaadhuu dhugiidhaati. Guyyaan aakhiraa dalaynee galle jedhanii guyyaana qorataman. Al'aana guyyaan duniyaa laa hisaaba walaa miizaana. Guyyaan qiyaamaa ammoo yoomul hisaabi wa yoomul miizaani, guyyaana dalagannee galle jedhanii qoratamanii niis miizaanamani. Faman saqulat mawaaziinuhu fa'ulaa'ika humul muflihuun, warri miizaanni isaanii tole ni milkaawe. Waman khaffat mawaaziinu fa'ulaa'ika alladhiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, warri miizaana kasaare immoo ibidda irraan bahanii bara. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، رب الران هاغن. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، رب الران. ميزان لاموما، ميزان guyyaa qiyaamaa لا حصر ولا ضبط. Yoo tole ol deema, hammaatu gad deema. Khilaafa miizaana duniyaati. Miizaana bahe wanni sun yoo jedhan duniyaatti gad deemu. Akhiratti yoo gad deeme khasaaraa, yoo ol deeme immoo milkii jedhaniin jechuudha. Akkasi gaa, maashaa Allah, miizaana oggu haayan. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان يؤتى بالرجل العظيم السمين لا يزن عند الله جناح بعوضة. Gurbaa aangoo qabu, kan qaama guddatu, ka aangoo gurguddoo qabu, ka Rabbi biratti gablaa bookeen miizaannee jira jedhe. Rabbiinis akka jiru فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Guyyaa qiyaamaa munaafiqa faa, kaafira faa, mushrika faa miizaanaa hun keenyuufi jedhe. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، miizaanan qabanii bar. Nama yoo laalte namni sarra furdaa, yoo aangoo namni sarra qabu hin jirreetu gablaa bookeen miizaan. Maali namni akkasii? الذين لا يعلمون بحقوق لا إله إلا الله. لا إله إلا الله قبيدو رجع واني سين بربادون دلقو، واجب قد انقجيس، حرام الران فقات، حلال الله هندلق، irraannaane cancala tokkon qabu. Nam islaama jechuun nama waa takka irraa kilkilamu, shari'aan na dhoorke jiru kanaatu islaamaa bira. Ajaba, fardi yoo fuulootti naqan if dura malee nakku. Islaaminaan dhugaa if dura malee sitti hin dhiiftu, karaarraa mammaquu sitti hin dhiiftu. Namni miizaanarra kaayanii waa takka miizaanne irraannaane akkanattuu numa taatiidha. Islaaminaan akkanumatti taateemi. Akka Rabbi irraa dhufte malee, akka Rasuula irraa dhufte malee akkanumatti hin taatu. Akkanuma baxxaalloo kanatti hin taatu. Duuba guyyaa qiyaamaa waa sadihiin miizaanama. إما صحائف الأعمال وإما الأشخاص وإما الأعمال جان. Dalagaan toltuu hamtuun footoo kaasanii miizaanarra kaayan. Waraqaan toltuu hamtuutti kataban miizaanarra kaayan. Namichumaahuu miizaanarra kaayan. Yoo toltuun hoddummaatte ol deemaa yookaan gad deema jechuudha. Galmee teenya wanni miizaana bahu Rabbitti haa katabu. Warra galmeen isaanii miizaana baate, warra dalagaan isaanii miizaana baate, warra inni miizaana bahe Rabbi nu haa godhu. Dunawaa dubbiin akka ammaa kanaami. Amma namichi laa ilaaha illallaahuma jechaa toohidumaan himadha jechaa gablaa bookee miizaanuu dadhabe haa akkami irraan naanee dhalaala irraan naane. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jiru, gaaf tokko Nabiyyallaahi Muusaan dubbii wal fufuuti gaanii hoddummaatti, "Yaa Rabbi, allimnii kalimatan aquuluhaa wa adkuruka bihaa," jeen, "wa adcuuka bihaa," jeen. Kalimaanaan isin si kadhu taniin sin zakkaru, yaa Rabbi na barsiisi. فقال الله له عز وجل، ربك يا موسى قل لا إله إلا الله. وجيها جين لا إله إلا الله محمد جين. فقال نبي الله موسى نكجين دوبا: "يا ربي، كل عبادك يقولونها." Tana gabrootaan kee hundaa ja'a, tanamuun jannata kophaa na barsiisi jeen. فقال الله له عز وجل كجي يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري جeen. Idoo torban samii waan samii torban galuu wajji ana malee jeera ol jira jechuu bar inninis. Idoo torban dachii waan dachii keessa galuu wajji في كفة shanacha miizaanaarra haayamte، ولا إله إلا الله في ميزان في كفة، لا إله إلا الله inti xiqqoon shanacha haanirra haayamte، لمالت بهن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله irra ulfaataa. Dubbii meenaa gallaali, meenaa fahami, fahamaa Rabbi nu haa hannu. Allah ka cinqatuun naa darani, Allah ka firraa dadhaba ji'uutu naarra darani, Allah ka gurraan hin dhageenyeen naarra darani, Allah kanuma dhagayu ka qalbitti hin katabanneen naarra darani, Allah ka oguu armaa gabbehe waa takka waan irraa himu hin beeyneetu naarra darani. Laal, kalimaa takka taniin siin zakkaru, taniin siin kadhu naa himiya. Laa ilaaha illallah majiboo jeen. Tana namuuti ja'a, tan biraa na barsiisi jeen. Baratin beeyne malee jeen. Laa ilaaha illallaahiin tuni idoo torban samii waan keessa jiru wajji ana malee. وهذا دليل على أن الله عز وجل فوق سبع سماوات. Samii torbanii ol jira jechuudha. Allah waa ilmii dhaagaa silaa. Idoo laa ilaaha illallaahiin tuni idoo wanni torban samii waan keessa jiru wajjina malee torban dachii waan keessa jiru wajji shanacha miizaanaarra haayamte, laa ilaaha illallaahiinis shanacha miizaanaa haanirra haayamte، لمالت بهن لا إله إلا الله. Laa ilaaha illallaahi irra ulfaate jedhe. Namichi reefuu kaniin himu sun, kan wahirra gabbataa sun, ka aangoon isaa daranii sun, ka gablaa bookee miizaanuu dadhabe sun, laa ilaaha illallaahiin guddoon tun keessuma jirti laati eeysa keessaa dhayxe? Waan ajaa'ibaa. Bakkatiin keessaa dhayxe laa ilaaha illallaahi goggoyduu afaaniin jaa malee yaada siidhaan qabuu bar, jaalala siidhaan qabuu bar, maanaa siitiin baraan qabuu bar, ittiin dalagaan qabuu bar, haaraamiin lagadhaan qabuu bar. Afaanumaani ja'a malee qalbii keessa gad hin buune bar. Goggogaa jiidhaa goggoge ta'e bar. Akkasitti duuba akkasin miizaana namni bahe, Rabbi miizaana nu haa laaffisu. Qorannatti kan milkaawe guyyaa san dirree qiyaama'aa afaan sidhaa wallaalan. Faqaala ba'duhum liba'd, ummanni gariin gariidhaan maal ja'a? Alaa tarawna maa nahnu fiihi, alaa tarawna maa nalqaa ja'a. Waan nu qunnamne hin gartanii, waan nu keessa jirru hin gartanii, magantaa nabiyyootan nuun dhayxanii, eenyutti nuu haa dhayxan? Nabiyyallaahi Aadamin nuu dhaqaa ja'an. Fayaatuuna Aadamin dhufan. Fayaquuluuna, akka jedhaniin, yaa Aadam, anta abul bashar jedhaniin. Ati abbaa biyyaati, ishfa' lanaa ilaa rabbika, ka'i Rabbi magantaa nuu seeni, dirruma tanarraa haa yaanuu jedhan. Dirreen qiyaamaa gubaalaa yoo teessan. Fayaquulu Aadamiin akka jiru. Fayaquulu Aadamiin akka jiru. Inni asaytu rabbi, ani fiifuu rabbii kiyyaan kallafe. Nafsii, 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 idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Nuuhin jaan jechuudha. Ani fiifuu gaaf tokko muka tokko nyaatin naan je'e kallafeetiin qaalii isaa didee muka san nyaadhe. Tiyyaa maganta barbaaddi, maaliin namaa magantaa seenaami? Na dabraa, na dabraa, na dabraa jedhan. Eeysa dhayna? Nabiyyallaahi Nuuhi dhaqa. Fayaatuuna nabiyyallaahi Nuuhi dhufan. Fayaquuluuna, maal jedhaniin? Yaa Nuuhoo, anta awwalu rusul jedhaniin. Ergoowwan Rabbii irraa sii tokkoffaa. Wasammaaka Allaahu abdan shakuuraa, gabricha galata galchuu si yaame. Ka'ii magantaa nuu seeni jedhanii. Fayaquulu Nuuhiin akkayu. Nabiyyallaahi Nuuhiin akkayu. Inni da'awtu alaa ummati. Gaaf tokkoon ummata kiyya abaare. Ajaja Rabbiitiin malettiin abaare. Tiyyaahuu maganta barbaaddi. Firraa na dabraa, na dabraa. Gara Nabiyyallaahi Ibraahim dabraa jedhan. Gaaf tokko Nabiyyallaahi Nuuhiin amata 1000 keessa taa'e. Amata 950 nabiyyummaan ol qabee gad qabee, ol qabee gad qabee, kopha kophas waatti himee, wali qabee waatti himee, miicee micciiree, waan irraa addaatu dhabee, hulii namni si amanu hin jiru illaa man qad aamana jedhanii. Nama 81 har'a si amane malee haganaa si amanuun hafne jedhanii. Hamma ammaas namichi oggo dulloome ilma isaa guddaa fuudhee hin rafin heey, ilma isaa guddaa fuudhee khutbaa keessa namni rafu yoo dhufuu baaterra wayyaa, ilma isaa guddaa fuudhee irra fida. Akka ju'uun, namni kun gaafa dureetiis akkanuma kijiba. Abbaan kiyya naa dhaame, anis aabboo sii dhaame, nama kanan dhugoomsinii ja'an. Nama amata 1000 keessa taa'e, umrii nam 10. Akkasitti oggu kanayyuu ilmi abbaa dhaamee, ilmi abbaa dhaamee, ilmi abbaa dhaame, rabbi laa tazar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaaraa jedhe. Yaa Rabbi, tokkoo isaanii dachii irratti hin hambisin jeen. Yoo dhiiftees silaahuu jallaa malee hin dhalatanii, wal jallisuu malee hin qabanii, yaa Rabbi, dachii irratti hin dhiisin jeen. Akkasi gaa dubbiin dheeraa, Rabbal aalamiinaan doonii markaba tolchi je'eeni, ama 200 fa'aatti taa'ee markaba tolche, akkasi bishaan samii dachiitti gadhiise. Waan nama 83 malee hunda namaan ni dhabamsiise. Biyya Iraaq tanaa bara. Edoo gaafas kani biyyaa rahmatu taate haadha mucaa takkaaf rahmata jedhe. Haati mucaadhaa oggu bishaan dachii Rabbii fudhatan gaara duraa baate. Bishaan gaara jala bahan. Mucaa uka duraa kaayyatte. Duuda siidhaa dhaqqaban. Mucaa qonyee irra duraa kaayyatte. Bishaan qonyee siidhaa dhaqqaban. Mucaa mataa irra duraa kaayyatte. Bishaan mataa siidhaa dhaqqaban. Mucaa akkana xirii ol fudhatte. Silaa yaannisi ani haa du'u mucaan haanaa bahuuf deemtii bara. Akkasi silaa nama kaafiraa haraamata godhu taate haala mucaa san ta mucaan haa bahu ani haa du'u jettee mucaa if gubbaa ol fuute sun suniif hiraammata godha jedhe.